Itti duraan hafee duraan badeen siin jechaa jira. Ati ofii akkamitti dhageesse? Eenyurraa dhageessee siin jette? Harree ganama badde galgala kurkuriin hin arguu kan jedhan hin beektu. Amma harree naan jedhamu. Otoo ati sirriitti to'attee jiraattee kun hundumtuun dhufu. Numan badee numan salphadhe. Afatti mee waan tokkoon si gaafadha. Afatti waan tokkotti deebii tokko naa kennite. Ani ilma keeti moo ilma nama biraati moo mee kennan si gaafadha. Ani kan eenyuti mee mana kanatti? Amma kanaa dhiisiiti. Maallaqa fixuushii kanan ani biyya alaa deeme dheetti kenne sana hunda mataa fixuushii hubatteetta. Hubattee? Hojii kootii miti maalan eega? Ishiinuma duukaa bu'ee nan argaa maallaqni hin jiru. Ishiinis hin deemtu. Haftee. Akaraafis cabee ciraafis raawwatee akka namichi jedhe sana jechaadha. Akka Nun gubadhe. Gubattee? Nan gubadhe. Gubatte kaa. Nan Amma salphadhe. gubachuu maal barbaachisa? Gubatte jechuun iddoo waan hundumtuu badetti maal barbaachisa? Otoo maallaqa sana duraan dursitee natti kennite yoona silaan meeqatti jijjiireeti meeqatti maallaqa meeqatti jijjiireeti tuuleeti ila. Balaan isa kennu deeminarraa. Deeminarraa amma sirumaa naarratti ta'an maalan godhe? Maalan godhe? Intalli maallaqa fittee dargaggeessa wajjiniin arraangeessa biyyaa wajjiniin fittee maallaqni hin jiru siin jedha. Dargaggeessa. Maallaqa amma sana ibiddatti keessee gubdeetuma fixxe moo bishaanitti fixxe moo ani akkuma itti ishiin maallaqa amma sana eessa akka geessite hin beeku. Gubuu dhiisiiti. Narraa deemime. Deemi narraa bahi. Bahi narraa. Nan ba'a ba'uutiif han ba'a garuu anaafis dhiyaana koo naa qoodiiti qooda koo lafa naa kaa'i dhufee kanan fudhadha. Ani sirraan deemaa innaan dhufutti garuu Narraa deemi. dhiyaana koo qooda koo ga'ee koo lafa naa kaa'i abba yoo dhuguma nan ilma kee ta'e. Ilma kootii moo narraa deemi? Deemi narraa. Sitti meeqa? Hin eessan dhaqa garsiifan deemaa naa ol kaa'inas dhiyaana koo lafa naa kaa'i. Kanan barbaada. Aannan hoggaa meeqatti dafqe biyya alaa deemteet naafis ollaafis biyyaafis firaafis taate jedhee kanan ani maallaqa kenneef dhiira dhaqanii. Abbaa Shaanqoo baga gammadden dhugaa rabbii baguma gammadden baga gammadden baga geessanis isha waan gaariin dhaga'e dhugaa rabbii. Maal dhageesse? Si galata kee. Maal dhageesse? Isinii fi miti nuufuu darbe namana. Isho isho anaafuu darbe siin jedhe. Baga gubattee baga cincooftee guyyaa ayyaanatiin baga gubattee naan jedhi malee kana maayi. Ama jaajii keessan maaliif gubattu si? Meena dhiisi. Maali maal taatan? Meena dhiisi raajiin ta'e raajiin ta'e na dhiisi. Maaliif raajii taatu? Haadha malee guddistanii amma naan geessanii. Amma doolaariin ila biyya alaati yommuu kanatti duratti dhangala'u dhugaatti. Doolaarii tunaa dhangala'aa. Doolaarii dhiisiitii kanuma birriidhaa siitu kanan itti kenne. Dargaggeessa wajjiniin fixxe naan jedhee sin jedha. Dargaggeessa harkaa fuudhee fixe. Maal jettanii? Dargaggeessa. Kuni qaba dhugaa rabbi. Maalaadha kun? Akkam goote si jalaa balleessi? Maal goote? Maalan beeka kaa goyoomseet irraa fudhatanii ishiin har'an deemaa boruun deemaa barasasiisan har'an jira barasasanan jira barasasanan jira barasasanan jira. Naan jette ani kanan eegaa isheen irraa salphifteetti. Amantaa ani kan hin jedhu talaabii wayii harkaa fuudhee wayii tuqanii. Haala dargaggeessuma naannoo biyyuma sanaatti gudina. Nyaachiftee moo? Raajina godhachi. Nyaachiftee obaaftee moo? Cabsaa tuni maal sinii gootire? Abaaramtuu maaliif? Amma mana tokko laa. Ani shakki. Ani shakki. Hiriyaa shiishii soqolamtuu sana wajjiniini dheengadda sadi ta'anii isaan. Kana nama siin jedhe. Lafa naa keessee qooda koo lafa naa keessee siin jedhe. Amma laa mana tokko maladheera na qarqaara. Cabdu ishee. Eessa naa keessee? Amma oduu dhiisiiti dhaggeeffadhu. Ani qarshii naa kenne naa hin jedhe. Naa hin barbaadu hin barbaadu hin jedhe naa hin Kuni waan godhu sokke. Naa hin naa hin. Deemaa dhaqiiti ulee naa qopheessi. Ulee. Deemi ulee naa qopheessi siin Kan maali? Ulee naa qopheessi jab. Kana na baasa. Guddisanii guddisanii maali akka Atis dhaqiitii wadaroo wayii naa fidi. Hidhee raawwadhee sanan ilaala. Miila harka ishii dheeraa fudhatanan eessa akka keesse caccabsee ashka hin baasin godhaa beekan. Abbaa Shaanqoo maali akkas gochuun furmaata taa'i. Dhiisatu furmaata dafna. Deematis. Kanan jedhe. Afachu. Manaaf abbaatti dhaban dhugaa jettan naffi. Dhos dhos. Yeeyyee dhos. Har'a haa dhuftuuti maallaqa kan eessa akka ishiin goote maalin akka fitte. Bye. Bye. Galatti gammadee na eegde. Dhufaatuma kee kana osoo gammadee na gammachiisa. Haala amma dhibba kana garuu innaan dhufu fuula natti guurta idhaarta gammachuu akkanaatiin na simachuun kee baay'ee na gammachiisa. Nan gammade. Abbo. Gammachuu tokko sitti himuu kana. Maali? Gammachuun deemuudhaaf? Lakki. Deemsi kiyya mee hafe. Hafe? Duraanuu beekadha. Beekadhaan duraanuu. Ishoo. Abbaa. Elaa maal seeti? Qarshaati naa kenniteeni biyya alaa deemuu mannaa qarshiin sun harka koo qaqqabnaan maalitti gochuun qaba jedhee yaadee xiinxaleeni qarshii sana biyyuma kana keessa taa'ee piroojaktii tokko qopheeffadhee yoon itti hojjedhe anarraa darbee dargaggoota hojii dhabeeyyii ta'aniifis bu'aa guddaa buusa jedhee akka gaariitti yaadee ka'eeni piroojaktii guddaa tokko qopheeffadhee kunoo ela eeyyamni koos harka koo galeera abbaa waan hunda xumuradheeran siin jedha abbaa. Gammachuu kana sitti himuufan. Qarshiin biyya hin banne jechuudha. Hin banne. Hin banne abbaa. Qarshaatu naa kennite moo? Ela qarshii tokkitti baasee kophee luka kootiif illee hin baafanne. Ittiin bitanne abbaa dhugaa. Hin badiseetii. Sirumaa'uu gammachuu maaliif naasi mataa gammachuudhaan? Irraan galchitu. Ulee naaf hin jennee. Ulee kee kunoo. Ulee naaf Isati dablarra. Ela. Hantuqiin hantuqiin. Kana booda si tuqus si tuqu baadhus rakkoon hin jiru sirriitti na dhaggeeffadhu. Ati akka hangafummaa keetti yeroo hunda naan lolta yaada nani yaadu hin fashaleessita. Har'a garuu eera yaadni koo jaagalma naa ga'ee fi kana booddee homaa walii galtee dhabuun hin jiru. Sirriitti walii gallee hojjenna. Piroojaktii guddaa tokko qopheesseera. Atis barumsa maaneejimentii baratteeni piroojaktii kana keessatti hoogganaa taatee piroojaktii kana akkanaa geggeessituuf yaadeera. Kunoo xalayaan. Abbaa Shaanqoo kana maal godhuree mana? Wadaroota naaf gootu saddeeti hoolaatti hidhattu hoolaa ayyaanaatti hidhattu. Ishiin qalamtee qalamtee. Dhagaa jaji waan ta'e irratti uffata irratti fannifadhu haala keetti gaddisa. Bakka. Ani kan hin jedhu ila Abbaa Shaanqoo ani duraanuu hojii. Ija abbaa. Abbaa Shaanqoo ayyaana waggaatiin mana duwwaa olleen hojjetanne jedheeni kan koo hojjetameera koottaa buna dhugaa koottaa hedduu qophaa'e. Odeessurra hojii hojjechuu wayya sirrii heddeettan dhufa. Nan dhufa nan dhufa haa ta'u nan dhufa. Har'a haa dhuftuuti maallaqa kan eessa akka ishiin goote maalin akka fitte. Bye. Bye. Nagaa keetii. Waa! Otoo baay'ee garuu galatti gammadee na eegde. Dhufaatuma kee kana akka malee gammachiisa. Haala amma dhibba kana garuu innaan dhufu fuula natti guurta inaarta gammachuu akkanaatiin na simachuun kee baay'ee na gammachiisa. Nan gammade. Abbo. Gammachuu tokko sitti himuu kana. Maali? Gammachuun deemuudhaaf? Lakki. Deemsi kiyya mee hafe. Hafe? Duraanuu beekadhaa. Beekadhaan duraanuu. Ishoo. Abbaa. Elaa maal seeti? Qarshaati naa kenniteeni. Biyya alaa deemuu mannaa. Qarshiin sun harka koo qaqqabnaan maalitti gochuun qaba jedhee yaadee xiinxaleeni. Itti duraan hafee duraan badeen siin jechaa jira. Ati ofii akkamitti dhageesse? Eenyurraa dhageessee siin jette? Harree ganama badde galgala kurkuriin hin argumuu kan jedhan hin beektu. Amma harree naan jedhamu. Otoo ati sirriitti to'attee jiraattee kun hundumtuun dhufu. Inuman badde inuman salphadhe. Afatti mee waan tokkoon si gaafadha. Afatti waan tokkotti deebii tokko naa kennite. Ani ilma keeti moo ilma nama biraati moo mee kalman si gaafadha ani kan eenyuti mee mana kanatti. Amma kanaa dhiisiiti. Maallaqa fixuushii kanan ani biyya alaa deeme dheetti kenne sana hunda mataa fixuushii hubatteetta. Hubattee? Hojii kootiin itti maalan eega? Ishiinuma duukaa bu'ee nan argaa maallaqni hin jiru. Ishiin isin deemtu. Haftee. Akaraafis cabee ciraafis raawwatee akka namichi jedhe sana jechaadha. Akka Hin gubadhe. Gubattee? Hin gubadhe. Gubatte kaa. Nan salphadhe. Amma gubachuu maal barbaachisa? Gubatte jechuun idda waan hundumtuu badetti maal barbaachisa? Otoo maallaqa sana duraan dursitee natti kennite ta'ee yoona silaa. Gaariin dhaga'ee dhugaa rabbi. Maal dhageesse? Si galata kee. Maal dhageesse? Isiniifii miti nuufuu darbe namana. Ishoo anaafuu darbe siin jedhe. Baga gubattee, baga cincooftee, guyyaa ayyaanatiin baga gubattee naan jedhi malee kana maayi. Ama jaajii keessan maaliif gubattu si? Meena dhiisi. Maali maal taatan? Meena dhiisi raajiin ta'ee na dhiisisi. Maaliif raajii taatu? Haadha malee guddistanii amma naan geessanii. Amma doolaariin ila biyya alaati yommuu kanatti duratti dhangala'u dhugaatti. Doolaariitu na dhangalaa. Doolaarii dhiisiitii kanuma birriidhaa siitu kanan itti kenne. Dargaggeessa wajjiniin fitte naan jedhee sin jedha. Maal dargaggeessi harkaa fuudhee fixe. Maal jettanii? Dargaggeessa. Kuni caba dhugaa rabbi. Maal haadha kun akkam gootetti jalaa balleessi. Maal goote? Maalan beeka kaa gowwoomsetti irraa fudhatanii ishiin har'an deemaa boruun deemaa barasasiisan har'an jira barasasanan jira barasasanan jira naan jette ani kanan eegaa isheen dhaana salphifteetti. Amantaa ani kan hin jedhu talaabii wayii harkaa fuudhee wayii tuqanii. Dargaggeessuma naannoo biyyuma sanaatti gudina. Nyaachiftee moo? Raajina godhan. Nyaachiftee obaaftee moo? Cabbu gaafni maal sinii gootire? Abaaramtuu maaliif? Amma mala tokko laa. Ani shakki. Mala. Ani shakki. Hiriyaa shiishii soqolamtuu sana wajjiniini dheengadda sadi ta'anii isaan. Kana nama siin jedhe. Lafa naa keessee oola koo lafa naa keessee siin jedhe. Amma laa mala tokko mala dheeraa na qarqaara. Cabdu ishee. Eessa naa keessee? Amma oduu dhiisiiti dhaggeeffadhu. Ani qarshii naa kenne naa hin jedhe. Naa hin barbaadu hin barbaadu jedhe naa hin. Kuni waan godhu sokke. Naa hin naa hin. Dadhabi dhaqiiti ulee naa qopheessi. Ulee. Deemi ulee naa qopheessi siin Kan maali? Ulee naa qopheessi jab. Guddisanii guddisanii maali akka? Atis dhaqiiti wadaroo wayii naa fidi. Hidhee raawwadhee sanan ilaala. Miila harkasii dheeraa hodhatanan eessa akka keesse caccabsee. Akka ishiin baastu godhaa. Beebal. Abbaa Shaanqoo gabbaalee akkas gochuun furmaata taa'i. Dhiisatu furnaa furmaata dafna. Deebatis. Kanan jedhe. Afachu. Manaaf abbaatti dhaban dhugaa jettan nafti. Dhos. Dhos. Ani meeqatti jijjiireeti meeqatti maallaqa meeqatti jijjiireeti tuuleeti ila balaan isa kennu deeminarra amma sirubaan irratti ta'an maalan godhe intalli maallaqa fittee dargaggeessa wajjiniin arraangeessa biyyaa wajjiniin fittee maallaqni hin jiru siin jedha. Dargaggeessa. Maallaqa amma sana ibiddatti keessee gubdeetuma fixxe moo bishaanitti fixxe moo ani akkuma itti ishiin maallaqa amma sana eessa dhageessite hin beeku. Gubuu dhiisiiti narraa deemi narraa bayi. Bayi narraa nan ba'a ba'uutiifan ba'a garuu anaafis dhiyaana koo naa qoodiiti qooda koo lafa naa kaa'i dhufee kanan fudhata. Ani sirraan deemaa innaan dhufutti garuu narraa deemi dhiyaana koo qooda koo ga'ee koo lafa naa kaa'i abba yoo dhuguma nan ilma kee ta'e. Ilma kootii moo inarraa deemi? Deemi narraa. Sitti meeqa? Deemi. Indee eessaan dhaqa garsiifan deemaa naa ol kaa'e dhiyaana koo lafa naa kaa'i. Kanan barbaada. Aannan hoggaa meeqatti dafqe biyya alaa deemteet naafis ollaafis biyyaafis firaafis taate jedhee kanan ani maallaqa kenneef dhiira. Abbaa Shaanqoo baga gammadden dhugaa rabbii baguma gammadden baga gammadden baga geessanis ishee waan.